Nama jaalalaa. Na keessatti biqiltee dhiiga kiyya dhaaltee osoo na marartuu lubbuu kan koo caaltee nama hedduun jibbamee siif jecha kufee cabee jaalalli koo si biratti maaliif gatii dhabe? Funyoo jaalalaatiin cimsitee na hiitee afaan damma dibattee onnee kiyya miite. Si malee koo jedhee osoon si faarfadhu lubbuu kiyya caalaa osoon si jaaladhu eenyuun sin madaalu osoon siif lubbuu dhabu jaalala keetiif jedhee osoon kufee cabu. Murteessuudhaaf na dhibee si dhabuun koos abjuu ta'ee waa'ee keetan yaada halkan hirribaa ka'ee. Jaalalan siif qabutu sammuu koorra caale takkaa eenyunuu hin beeku si madaalee. Erga garaa jabaattee imaltee karaa fagoo anaanis nagaatti jedhi hacitu sirraa garaan koo. Yemmuu imala eegaltu maaf dagatte jaallee koo kan waliif lolaafne imimmaan gaafa rakkoo. Of biraa si dhabee gaafan ta'u kophaa onneen dhiiga roobsee ijji imimmaan cobaa ansuma abdadheen fira koo lagadhe dhiphinaaf dhiphuu koo sirrattan dagadhe sin amane hedduu qaama kootti aansee jaalalan hin beekne situu na barsiise. Erga narraa adda baate hin beeku takkaa rafee wanti dabarsine hunduu seenaa ta'ee hafe. Anoo jaalala keen onneen koo madaadha mee maalin si balleesse waa qabdaa garaadha. Dhiphinni kee kooti jedheetan siif xaare sababa keef jecha meeqatu na nyaare. Erga deemtee beenu kaa guyyaan tokko ni dhufa kan ati gaabbitu guyyaan ati na yaaddee argaa koo hawwitu. Si godhatee mamaa fagaatee dhabee sagalee kee sagalee kee godhee si jibbu jaalallee koo dandootti bakkee kee. Si godhatee mamaa fagaatee koo waliin jiraanna. Si godhatee mamaa fagaatee asi malee hin qabu. Si godhatee mamaa fagaatee natti deddeebi'ee. Si godhatee mamaa fagaatee jaallatanii dhabuun. Si godhatee. Si jibbuuf murteessee waa'ee keen jeeqame doktoriin na yaaluuf natti jijjiirame onnee koo keessatti si qofatu argame. Akkamiinan si jibbaree mootii jaalala koo taatee kan argamte osoon si jaaladhuu kan na gantee deemte. Jaalala keenya ho'aa situu galche qaawwa umurii kee guutuu gammachuun siif hawwa. Siifis dhaamsan qaba onnee koo yaa turuu jaalatanii dhabuun egaa waanuma jiru. Jaalalli qarshiis miti yoo dhabde kan deemtu liqii kan si jaalatuuf iddoo laadhu kan si jibberraa abdii kuti. Jaalalli kennaadha kan rabbi siif laatu biddeena siif taa'e eenyumtuu kaaseen nyaatu. Wanta hiree keen dhabdu taa'i obsaan eeggadhu isa si dhiisee deeme hanga dhumaa dagadhu. Egaa yaa onnee koo nan raasini lakki iddoon ati yaaddu qabameera bakki iddoon teessuma kee jijjiirame qaata namni ati yaaddu si yaadaaree laata. Inni sin yaadu lakki maqaa kees jijjiire kan biraatiin waama gorsa koo fudhadhu kan man sii dhaama.